رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Off. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. بلوغ المرام من أدلة الأحكام. بلوغ المرام، كتاب النكاح، بابا. باب أشرف النساء. Dubartii waliin akka jaartuu fi waliin jiraatani. Ayyee, hadiisa gamaffaa. حديث 908. 982ffaa irra jirra. Guyyaan 16ffaa, jiini ammoo sadaffaa, barri 1444. Warri koobatuuf eddanillee boru koobadha. Boru kamisaami, guyyaan 17. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. قال. قال، ni jedhe. إذا دعا الرجل امرأته. إذا دعا الرجل، gurbaa yoo yaame jedhe jaartii isaa. Ay, kun irraa godaanee jiru. إذا دعا الرجل امرأته. Warri qilleensaallee haa gurra seentu. Abboo quraan. Aya. إذا دعا الرجل امرأته. Yoo jaartii isaa yaamate jedhe gurbaan. إلى فراشه. Gara firaasha isaa. فأبت أن تجيء. Itti dhufu yoo didde. فبات غضبانا. Yoo dallanee bule inni. لعنتها الملائكة. Maleekaan isii abaartii jedhe. Rabbi si haa balleessu. Rabbi akkana si haa godhu. Uduu namni nuu si abaare takka nama rabbi jalaa dhaga'u jira, akkam taate? Maleekatu abaaraa bulaaf jaarsa. حتى تصبح. Haga ganama, galgal irraa haga ganama abaaraa bulti. Mee ee jaartii abaarti. Osoo eelee dhibaa ballee irra jiraatte daqiiqaa kami bilchaata buddeenni? Daqiiqaa 2 bilchaata? Daqiiqaa kami buddeenni? Irraa fuudhallee jechuun qabdu. Mee buddeena kana gubataaraallee jechuun qabdu. Inni nu gubateetu waaree. Haati dhattu buddeenni ofirraa gubatu. Buddeena san irraa eelee irra yoo jiraatte qibaaba irraa agas hedduu jedhu. Eelee irra dhiichee bira deemu. Itti dhiistee daftee bira dhatte. Haa gubatu. Haa buddeenni gubatu maal? Yoo dandeette ammoo dhaqee irreen guutu. Yoo ammoo dadhabde, maa yoo dadhabde wayi faa'illi eessaa yoo dadhabe maal? Inni dadhabuu danda'a. Yoo isii miidhuuf diduu hin qabdu, isiin illee yoo hajaa si qabaatu. Ammoo yoo hin dandeenye hoo? متفق عليه واللفظ للبخاري. Labsiin ta Bukaariitti jedhu. Hadiisni tuqaan qabu. Warra jaarsa rakkiftan. ولمسلم. Muslimiif hin jira. Maleekaa callaalee rabbillee itti dallanee bule. Rabbiin illee maal ta'a? كان الذي في السماء. كان الذي في السماء، rabbiin samii keessa jirullee. ساخطا عليها. Itti dallanee bule. Nama maleekaaf rabbiin itti dallanee bule nama ta'a namni sun. Waan ajaa'ibaati ilaali. حتى يرضى عنها. Haga inni irraa jaalatu amma dubbiin rabbi baasuuf isarra rarraasi. Yoo inni irraa jaalate bas si dhiise, bas waan tarte jedhee walii dhiisan, sobdee haa irraa dhiifama gaafattu malee rabbillee itti dallanee bula, maleekaan abaaraa bula. Yoo jidduu san keessa duute yoo waan ajaa'ibaa, nama rabbi itti dallanee, nama maleekaa abaarte. Kanaafuu azaaba keessa illee inni guuttattuuf san jaarsa maannaa gooteetta jechuudha. Warri isin didaattu illee gorsaa gorsaa. Waan akkanaattu hadiisa akkanaattu jira jedha. Akki dhalaatti waliin jiraatu kennaaf. Yoo fayyaan ta'in ammoo. Isiin immoo yoo fayyaan ta'in hin beekamni qara nama dhibamee maal godha? Yoo nama isin dhibamtuu taate, inni nu dhibamee jira, isin dhibamtuu yoo hojjete. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. لعن الواصلة. لعن ربني أباري جد، لعن رسول الله. أن النبي. اللهم صل على محمد وسلم. والرب أباري، رسول الله أباري بك، رسولني أباري جد. لعن الواصلة. Isii mataa qurumaa gabaabaa qabdu, waan biraatti namaa dhooftu. Ogeettiin rifeensa biraatti nama qaxxaltu hin jirratti himi. Isii illee rasuulli abaaree jedhu. Ta namaa hiitu san jechuudha. Ta dhooftuuf san. Rifeensatti ka biraatti bittee saraataa fardaa haa ta'u laastikii wayii ka bitan kan dhaltee kan warri lafa tanaa ofii dukan. Isii mataa namaa maxxansitullee abaaree jedhe rasuulli. والمستوصلة. Tabaxxaffatuu barbaaddullee dheereffatuuf ta itti naa maxxassi jettee ogeetti barbaaddullee abaaree jee rasuulli. والواشمة. Isii irgee tumtu ta tumtu irgee beba jettee si bira dhuftee irgoo tumtee magaalessitee sisseeqatti dhuftee isii tumtu sanillee abaaree jedhe. والمستوشمة. Ta tumatuu barbaaddullee hayyee tuunoo ta diimessitee si afoo deemtu akka waan waraabessaa waan diimaa nyaate dhiigaan akka waan laaga maali sila fakkeenyaaf yoo gariin hin beektu beeka silaa maaliif akkas gootee deemti dhiiroo maal isin fakkaata isinoo isin maaltu irraa isin dhagama waa akkasii argitan hin gaggabdanii daa'ima maaf itti didda daa'imuma irra wooma daqqeenna irra guddate beeka bataa gaaf guddate namni yaa rabbi nu baas. Isiin irgee kana naqqastu isa naqqasaniif illee irgoo kana tumattu ta dumtullee uf deemessaan deemina. متفق عليه. بخاري مسلم تو deesse. وعن خدامة بنت وهب آية رضي الله عنها قالت لا qaama maal godhu uchummee maaf godhatan intaatu haraama irgooyyuu ka dhooge kana bareechisuu akkana qaama godhan kan hin ta'u uumaa rabbiin jijjiiran. Dhalaa yoo feete waa gurra kana waraannattee haati diddirattu malee maal jetta isaantu amma qur'aanni kun waan ummata biraa irra haasawamu moo waan bani Israa'eliiti? Waan bani Israa'elii irra haasawamu qur'aannini waan ummata biraati. Isaantu jajjaba gaara irra fidee yoo gaara deebisu dhima didan ammallee ummata danda'anii miti warri kun laafaa fakkaata malee rabbiin saniif isaan gajjabee dhiira beektanii guddoo wanni maaf waan gara dhalaa kana hadiisa wannaallee jabeseennaan amma amboowaniituma sadaqatanii kanii karaa achi ba'anii ammuma tana dagatan waan ufiitti deeban haguma xiqqoo waa balleessanillee haguma xiqqoo as deebanillee kanaaf akkas jedha. Intaatu washiimata inni sunillee sanuma keessa galaami in jiraame hadiisa keessatti aya. وعن جذامة بنت وهب جزامان قماطة ديرو آية رضي الله عنها قالت نجد حضرت رسول الله اللهم صل على محمد وسلم رسول برا فجت في أناس مع أناس توتا ولين وهو يقول وهو حالا يقول جدون لقد هممت رغاني يادي يا رسولي مال يادي رسولي عليه السلام أن أنهى أوغو يادي جد عن الغيلة عن الغيلة جتون jaartii garaa qabdu itti dabalamuu yookiin osoo isiin hoosistu harma luusittu itti dabalanii ilmoon sun garaan taa'u maal jennaan ilmoon sun rakkinna irra fidaa jedhan osoo hootullee yoo ilmoon garaan taa'e yookiin ilmoo garaa jirtu yoo inni itti damee harma san hoote harma san luutte ni miidhaa shakkee rasuulli irraa dhogguu yaalee jedhe dubartii garaa qabdu yookiin dubartii hoosiftu dabalamu dhogguu yaade jedhe hin dhoggine beeki yaadee booda maal ta'e. فنظرت في الروم وفارس warri kun nasaaraa fa'aa miire warra faarisiif ruumii ni laalee jee rasuulli. فإذا هم isaan yeesanii yugiiluun jaartii garaa qabdu yookaan isii hoosiftu ni dabalamanii jedhe. فإذا هم يغيلون أولادهم أولاد isaanii obaasan jechuun yoo fakkeenyaaf jaartii ilmoo hoosistu yoo itti dabalame akka waan qaamni dhiiraa kun harma dhadhaasa ilmoo aannan maddisee akka waan san dhugaattu yoo ammoo ta ilmoo qabdu ta hoosistu sun ilmoon garaa jiraate akka waan dhiibbaa wayii ilmoo irra geessuuti. Ni laale faarisiif ruumitti kan itti eda'amaa jedhu faarisiif ruumii. فلا يضر ذلك sun hin miidhuu jedhu bas dhogguuf ta'e kee adaa hin miidhuu jedhe maal jennaan. Ilmaan ilmaanuma ilmi namaa namaati waan nama tokko miidhu nama tokkollee ni miidha eega nasaaraa warra saniin kan miine taate ka islaamaallee miidhu jedhee dhiisee jedhe rasuulli alayhi salaam. فلا يضر ذلك أولادهم شيئا. Waa takkallee ilmaan san hin miidhuu jedhe. Kanaafuu jaartii tante ta hoosiftu taate ta garaa qabdu taate itti dabalamuu ni dandeessa. Hin rakkattu? San isintu beekaa miree maa itti buutee wayii garaa keessaa baasta? Hin rakkattu. Inni re'eefas re'ee. Maal ati ilma namaatii miree akka hin miidhamnetti hajaa ta'e baata. Amma loon fareefaa. Garaa onna gadi. Olo itti eda'amuu sun maali? Akkasitti inni hin beeku dhugaa isaati. Aya. ثم سألوه. ثم سألوه eeganaa rasuula gaafatanii jedhe. عن العزل. Bishaan kana alan naquurra itti eda'amtee yoo bishaan jiguu fi sirraa bishaan kan kee bahu ta'e alan naquu keessa. فقال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan rabbii ni jedhee. ذلك. Sun jedhee bishaan itti dabalamtee yoo inni si keessaa jiguufte keessaa alan baastee alan naquun. وأد الخفي. Awwaalcha dhokataadhaa jedhe. Aya. رواه مسلم. Muslimtu odeessee jedhe. Awwaalcha dhokataa jechuun. Akkumaan waan dhokataa wayii awwaalteeti. Ofirraa fayyadamuu yoo dandeette irraa gargalchuu dandeette rakkoo hin qabu yoo irraa alannatte illee. Yoo dandeette tamu homaa hin ta'u. Awwaalchi dhokataan fakkeenyaaf garaa kan kee keessa yoo waa yaadde rabbi si qabaasan. Fakkeenya waan dhokata jechuun wanni mul'ataa hin taane maali waan jiru miti gaa. Dhokata jechuun waan jiru miti. Ati yoo ilmoo fakkeenyaaf akkama family planning jedhan kan ati yoo dandeette irraa alajjis yoo ilmoon akkanaan qabanneef. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. آية. أن رجلا. Gurbaan tokko jedhe. قال. قال ni jedhe. يا رسول الله. يا اللهم صل على محمد وسلم. يا رسول الله jedheen. إن لي جارية. An gabrittii qabaa jedhe. Laal kunoo laal. Amma wannaa kana ilmaa akka walirra dhalanne akkana rakkoo fi namni amma kiniinii nyaatu kanneen argitanii. Kunillee an gabrittii qabaa jedhee rasuula dhufee gaafate. وأنا أعزل عنها. Ammoo itti dabalamaa bishaan kiyya akka keessan naqamuun fedhuu alan naqaa jedheen keessaa baase. وأنا أكره. Ni jibbaa jedhe ila laa waa ni jibba. Ni jibba jedhe maal ta'uu jibba? أن تحمل. Isiin ulfaayuu. Isiin akka ulfoomne jibbaa jedheen. وأنا أريد. Ammoo ni fedhaa jedhe maali? Fooniin fakkeen nama garii kaa. Ufii hin fuudha fedhaa fi ufii ilmi argatu hin feene. Ammoo ni fedhaa jedhe. Maal fedha? ما يريد الرجال. Waan dhiirtoleen feete. Fedha qabdaniis. Waan dhiirtoleen feetu fedhaa jedhe. Dhiirti waa feetii beektanii. Waan dhiirtoleen feetu fedha rasuula gaafatan. وإن اليهود. Ammoo Yahudaa hin jetti maal jette yaa Rasuulallah jeen. Yahudaa warra alii kitaabaatii miree. Yahudaan ni jetti maal jette yaa Rasuulallah jedhe. An ammoo gabritti tiyya eda'amee akka isin ulfoomne illee fedhaa alan naqaa ammoo Yahudaan akkana jetti jeen. Maal jetti Yahudaan? وإن اليهود تحدث. Ni odeessiti Yahudaan jedhe. أن العزل. Dhalaan jaartii fi itti dabalamanii bishaan alan naquusan. الموءودة الصغرى. Namuma ijoollee xixiqqoo awwaale jetti Yahudaan jedhanii maali jedhee gaafate. قال. قال rasuulli ni jedhe. كذبت اليهود. Kunoo tana كذبت اليهود ni kijibdii jedhe. Ati ala jiffatte yoo feete ilmoo barbaaduuf keessa jiffatte in kijibdi Yahudaan jedhe. لو أراد الله. Rabbiin osoo uumuu fedhe irraa gargalchuu danda'anii. أن يخلقه. Yoo masa uduunni keessaa baasa jedhu achumatti isa dhamaasee maali saayinsii keessatti wal harkisan jenne wanni wal harkisan jenne hafuurumaallee tuqee jennaan wal harkisa ka jedhu hin jiru hin qaraane isin bakka san qaamarraayyuu fudhatan jenne rabbiin osoo dhagaa irratti gadi naxxee ilmoo uumamuu taatu hin uumamtii jedhe. Inni akka ofii yaale beektan ala jisse yoo achumaa fudhataa yoo uumuuf taate shamarran gariin taa osoo durbummaa isii jirtu ulfooftuun hin dhageenye hin tuqamne maal jennaan ugurmaan fudhatee harkisee fudhatee jechuudha. Neegatiivii poozitiivii wal harkisaa wanni. Rasuulli maal jedhee? لو أراد الله أن يخلقه ما استطعت. إن دندت وتجي يا ربي أموفتي أتاك ما تنت أسباب ما تقول ماله إنك جبت يهودان جد. ما استطعت أن تصرفه. الموسن أمور أقول حتى يوم مكنيني ناتي جد يا ربي أموفتي كنيني إنه مدلته. قرقل شون دندت وجد. رواه أحمد. أحمد توديسي. أبو داود. أبا داود اللي. واللفظ له. لفظ أنت أبو داود تيجي. والنسائي. نسائي اللي. والطحاوي. طحاوين اللي نوديسي. رجاله ثقات. وروديسي أمانة موداجي نعم. ورنا كاسون زمانا وابتا. أما الموت أنا مال جدا يروس كله برته. أكاتا آدا في ساينسوان داخل أو ودن جنة. كعادة كم هوسيسوني ilmoon argamtu jenne ka saayinsawaa hoo kiniinii fudhatee kondomii fayyadamte maal gootee akka ilmoon ulfoofne godhatan naam. Naa jedhe ati irraa garagalchuu hin dandeettuu jedhe ilmoo uumamuu ta'u eessa inni alajjisa uduu jedhu keessuma gannaqa ilmoon ni argama jechuudha. وعن جابر رضي الله عنه قال قال نجد كنا نعزل نوتي مال جاي رسول صحابان وعليكم السلام ورحمة كنا نعتزلك كيسا ألت جنة نتانيج على عهد رسول الله زبان ارقم ربي ألت مال قول جارتي اتدبلمني على جنة ناجده والقرآن حال قرآن ينزل قرآن بواجه قرآن يوسم بوجرام رئيس رسوله ألت جنة نجد دبرتي تنكيسا مال علمو وكر أرجني ولو كان شيئا إلى ما ولو كان شيئا أصواتك تيدور أوغان جراته ينهى عنه ينهى كيس أرى أوغان مدو أوغان ويجراته لنهانا عنه القرآن قرآن نسلاني رب وين أوغان جد أتي علمو أدفع جيسل له جت ملتي فيدمت ندن ديسيج سلا قرآن نبوا نسلان أوغان نجى قرآن متفق عليه بخاري مسلم توديز ما مكرون دنديت ولمسلم مسلم ابن جراج فبلغ ذلك النبي اللهم صل على محمد ورسول دوكتا امني كيسا بشان قال يا سيل فنقارا جنتمن وفي الراجع كيس رسول فلم ينهانا عنه الران دوغنيج وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي اللهم صل على محمد وسلم نعم كان يطوف على نسائه على نسائه رسولك دبرتي إسارنا نوت أجد ما لنا بغسل واحد ديك أنا تقول تنت اللي دمي حاجة سالجان إسافة توتي تنت اللي دمي ودمك آمن نكان تاني اللي دك هم عجائب ربي جنبي بيبيكا دبرتي سجل يرو تقولين جاجت تكتي دم جتني نعم رسولي سالجان جزء تقولين جاي يرو تك آمن كتاج تكتي دم نبرتين جتني نعم أيه دم أخرج دم قبض يمالي دم دم نمر دم تيتو نعم آية ماجد أوه ربي سيهادي سبحانه آية لا رسول مرة متى ولين قتك آما يرو تكريكا تيجي أخرجاه إن أجايبنا جنة هم نما أفرتما كنا ميرا يانا رسول جنة هم نم صدوم أفرتما آية أخرجاه بخاري مسلم أخرجاه جن بخاري مسلم توديس واللفظ للمسلم لفظ أنتم نموت مسلم كيف؟